السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متغني قالي أرانتنا شكاي ورثي وان قرتي باسبورت وقبضي كبا مرجع قرتي سري دا وان قبضي مزي قبضي فنجرا إن اسمه لك مبين كورتي فندورا واي باسبورت وقبضي نموني باين قرتي فنجرا باسبورت باسو هندن بيني أمتي خانيا كبا مالكا باسبورت اسمه باسنا جاني كما شنتما كما لبا شنتما كما لبا نمني نيات نمني قرتي متكتاكي واي باسبورت وقبضي كبا dalal gerte magala ka sabte biye fe sabe biye la wajinchu kana gerte hambisu da fatu mutuma na mantana kan gol magalati waye rakene passport da hunde hambisu da arrantana wan harafi de jiraachu da inis male namu tokko durani chu da passport normal ba fatu da jia torba harate chu kan durani qamne harate ba fatu da jia torba jes de fatu kan qabmo haram chu da jia lama jes de fatu kana dura waan gartee waggaa dabarsuun kan waan ammaan kanaati. Ammaan kana immoo mootummaan kan hunda hambisuudhaaf namni gartee rakkina paaspoortii guyyaa irraa guyyaatti waan dheessuuf jecha jechuudha. Kan hunda hambisuudhaaf dallaala gartee hambisuudhaaf jecha paaspoortii namni barbaade guyyaa lamatti yoo gartee haaromfachuu fedhe guyyaa lamatti akka haaromfatu guyyaa shanitti gartee akka haaromfatu. Fichinummaa isaa jechuudha dandeenyaan karaa mijeessa jiraachuudha. Tokko farratti immoo gatii hangam akka ta'e advance ni passa ngad mat ni kontrada ya suburna subscribe ko ngirtena video like show ko na mun tibranga guys udu ko mechi sagaru gati kali male udu ko mechi sara sti ko koi sinu sir haroni gati amanta na bechura passport ti haro ba bechura amanta na chura birri commission ni normal kanu ganju birri commission ke falta passport ti yo hin qaba ne ti haro ti kan sigan fatu migration kan sigan fatu birri commission ni online feito dama girado feito infine girado feito dama girado feito vasa girado acho marete online brick motion normal que falte acho girando de tudo dia torbarra hanga se deti ede beta como normal haroti deru jalto mas se bachsa warqani ma katifi card lo ta kabete kana ga fatach com normal brick motion falte yo la ki acho coin fratio ni girachu no manko me ka gatisa sinifir match beti sameka lakiani passport ya shukain fada yo faitemo birri kuma di demission yo mekati buya la matti buya la mafati chuda ati ulaga gumnan warqani ma tefi card lo ta kabate passport ya shukain fada yiti gafannan kuma di demission ka fate passport ya shukain buya mi sekremetu laki buya shani tiotemo buya shani tiotemo birri kuma di demission ka fate isma kanachu ada sini pasang jira video kana editing ko don amma jerjer tin jira le tole lama far passport tu fulo tan do mate chu makanya yo haram su yo qabatelle yo qabate haram fochu betelle brick mo demission chu guya lamati mo demission guya shanitimo kuma ditema kafalteti gafatachuda yo garte mo passport en fulli sija yo mecho fina ma passport nemni garte biye garagara de mo chuda guya garte biye garagara de mo te fulli yo kan dura dum te mo indi lama fada passport fulli dum te chu fakanya fa amanta passport lufi waraka so dum se kana amanta duran jata ma amanta so dum ko se kana mo tuman so dum kana o so garte de mtu waga shana so ngenyo kan fitute yo kan fitute isa kana garte haron fachudaf birri kuma di demission ka falte ti guya lamati sif kana machu yommo garte guya shan ti khatote kuma di demma ka falte ti passportin akasiti fulli haron sif kana machu da inis da fara passporti haron safi sirrefama inno kone passporti haron fachudafi sirreisu fakinya dongora jira yohan maqa jira maqa sirreisu yohan immo rakina jirochu achirati yohan umri kana sirreisu te kuma sodomi lama fi birri di bashan kuni bujalamat kuma sodomi lama fi birri bashan yommo lake yommo garte guyashante kuma sodomi torba fi birri bashan itu kuni nama garte passport sirrefechu kuni dongorri waye kajib maqa sirreisu rafi yohan immo umri sirreisu khatotu inni sadaf fara moeta passporti kan guya abufi manche passporti kan ke oso hin dumuni chuda yo garte bishan fan tinaka mechu fakenya
bishaan itti naqamee yookaan zayitiin itti naqamtee yookaan immoo shittoon gartee itti naqamtee kana sirreessuudhaaf yoo ta'e dongorri wayii qabachuu luukiin bishaan itti naqamee yookaan shittoo haa ta'u rakkina kan qunname yoo ta'e normal jechuudha ji'a tokko keessatti yoo ta'e birrii 18,000 kaffaltii fudhataa jechuudha ji'a tokkotti. Yommuu gartee alakkii achuppaan fidaa guyyaa lamatti yoo kaffaltii immoo birrii 83,000 kaffaltii fudhata. Yommuu guyyaa shanitti immoo birrii 28,000 kaffaltii fudhataa jechuudha. Akkasuma immoo paaspoortii kan guyyaa qabu manca'ee fi sirreeffama. Inni kun paaspoortii guyyaa qabu innuman gaaffii gartee walii dhiyaataadha. Paaspoortii guyyaa qabu kan manca'ee fi sirreeffama. Inni kun paaspoortii gartee suuraa keessan gubbaarratti kan solloqe jechuudha. Kan gartee fuullee ni jira miti fuullee kan keessa solloqe jechuudha. Yoo ta'e normaala yoo gaafachuu ta'e immoo birrii 20,500 inni kun gartee guddaa gatii isaa silaa kana gatii gabuusa qabalan. Yeroo gadi paaspoortii yeroo gartee namni keessa warqaa kaa'a. Warqaan san immoo yookaan immoo wanti sibiila isaa qabdii ta'a. Suuraa teessan ta'a paaspoortiin gartee gubbaa jirtan gartee solloisaa jira. Yoo san ta'e yoo normaala ta'e ji'a tokkotti siif kanama yookaan torbeta siif kanama hundaa birrii 20,500. Yommuu gartee achokkaa guyyaa lamatti katoote immoo birrii 40,500. Yommuu gartee guyyaa shanitti katoote immoo birrii 35,500 jechuudha. Kun gatiinsa baay'ee qal'aa jechuudha. Warra gartee paaspoortii footoon solloqee yoo ta'e birriinsa qaaliidha jechuudha. Akkasuma paaspoortii kan badi. Paaspoortii badi yoo ta'e immoo normaala jechuudha. Gatiinsa normaalli birrii 18,000. Gatiinsa immoo gartee achokkaa yoo katoote immoo birrii 83,000. Yommuu gartee guyyaa shanitti kan ta'ute immoo birrii 28,000. Inni itti aanu paaspoortii kan badee fi sirreeffama. Paaspoortiin gartee si jalaa badee sirreessuu fa'aa jechuudha. Yoo kan solloqote birrii normaala ta'e birrii 20,500 si gaafatan jechuudha. Yommuu achokkaayite immoo achokkaayi guyyaa lamatti yoo ta'e birrii 40,500 kana gatiinsa qaaliidha jechuudha. Saniifuu paaspoortii keessan isa bakka kana eeggachuu qabdan jechuudha. Akka gartee bishaan itti seenne bishaan yoo seenille gatiinsa qaaliidha jechuudha. Inni itti aanu immoo paaspoortiin kan badee fi kan sirreeffama gaafatoo ta'e jechuudha. Paaspoortii si jalaa badee akkasuma gartee immoo sirreeffama yoo jiraate wanni sirreessitu maqaa haa ta'u, umrii haa ta'u yoo wanni sirreessitu yoo jiraate normaala gaafachuudhaaf birrii 25,500. Yoo gartee achokkaayite immoo birrii 40,500. Yoo gartee immoo achokkaayi guyyaa lamatti jechuudha. Yoo immoo gartee guyyaa shanitti katoote immoo birrii 35,500 jechuudha. Gatiinsaa baay'ee qaliidha. Garuu namni qabu dallaallee gartee isin sobee jechuudha. Isiniif baasnaa waan hin taane waan hin dandeenye gartee isiniin godhaa jee gartee maallaqa isin jechuudha. Mootummaan gartee kana baasumsaaf baay'ee bareedaadhaan akka fayyadu jechuudha. Garuu namni maallaqa qabne dhugaa ni jira. Fakkeenyaaf gartee yaalumsaaf dhukkubsatee gartee mana yaalaa biyya alaa deemuudhaaf paaspoortii yeroo gartee rakkatu hin argachuu. Warreen gartee saniifaadhaaf gatii yoo gartee gabbuus illee baannatti tola. Garuu walumaagalatti kun akka gartee namni gartee galaalaan hin nyaadhamne akka gartee namni karaa gartee sobaatiin gartee hin nyaadhamne baay'ee gargaara jechuudha. Paaspoortiin kana fakkaata waa'ee paaspoortii kana fakkaata garuu amma seerri kun hojiirra oolee jechuudha. Meeshaa gartee guyyaa lama sitti booda hojiirra oolee hundaa warri immoo gartee kan dura gartee galmaa'ee jiru jechuudha. Galmaa'ee eeggataa jiru akkuma durutti galmaa'ee eeggataa jechuudha. Galma isaa eeggatee qaxaroo duraan qaamni ibsan eeggatee dhaqee fudhata. Garuu immoo lakkii gartee achokkaan fudhaa yoo kan jiru ta'e migireeshinitti deebi'ee san jijjiiruu hundaa jechuudha. Mallaqa kafalee jijjiirratee achokkaayi gartee amma seera haaraa amma beekanatti fayyadame jechuudha gaafachuu hundaa. Kanaaf wanni paaspoortii kana fakkaata. Meeshaa gartee warreen gartee biyya ala jirtan jechuudha. Maallaqa gartee duraan kaffaltan irratti fakkeenyaaf yoo Dubaayi ta'e yoo Suudii ta'e yoo duraan gartee Afaaraa Ameerikaa jirtan hundi keessan jechuudha. Warri gartee kana yoo gartee galmaa eeggataa jiru akkuma duratti eeggatan. Warri immoo gartee kana booda jechuudha. Yoo gartee kaffaltiin gartee duraan 300-400 Dubaayi ta'e Suudii ta'e illee sanuma irratti dabalamaa jechuudha. Garuu wanni gartee 100-100 amanee gartee addaan baafadhe imbaasii dheeqanii marrajaa guutuu fudhachuu hin beeksanii mana manatti gartee imbaasiin isin fidaa jechuudha. Warreen gartee biyya ala jirtan
mana manatti qaxxaamee gartee paaspoortii manatti si dhufaachuudha. Warri biyyaa immoo guyyaa lamatti guyyaa shanitti ji'atti fudhachuu hundeessanii rakkinni paaspoortiidha 100-100 kana booda furamaa deemaachuudha rakkoon hin jiru. Isinummaan gartee olola sobaa bakka buluu dhiisa. Marrajaa qabatamaa gartee bakka gartee mirkanootu irra fudhadha malee waan sobaa gartee kuni maal naan jee kun akkas naan jee maaloodha sobaa waan sobaa gartee hin walitti qabdanii mataa irra dhufsina. Rakkinni paaspoortiidha kana booda 100-100 furame rabbiin gartee maallaqa qofa nuuf kennu nuufaa kana. Akkasumas kana fakkaata galatuma xumurreen jira. Viidiyoo gartee yoo isin tolee laakishara godhadha. Viidiyoo kana gartee osoo karaa deemuutiin uummata keenya gartee kan dabarra jechuu isin waraabee jechuudha. Anamma kana idigoolleen dhaqqabu. Yalla salaamaleekum baay'ee.